Akkuma isiniin jedhe kaabboleewwan kiyya maal dubbattu ree? Addaan kuttee ta'u walitti deebine maaliif addaan kuttee yoo naan jettan immoo sababiin isaa yeroo sana immoo namatu natti dhufe kanaafi nama biratti naasa'u jedhee isin jedhee jechuudha nama biratti haasa'uun sheemidha. Bazaawwee jettu miti isinu bazaawwee shaayii baay'een jaaladha bazaawwee. Baay'ee isiniin jedhus dhugaa dubbachuuf garuu nan jaaladha. Danfisuu nan sanafa. Maal akka ta'e hin beeku. Yeroo sorsaan gaxarii deemeen gaafa torbee darbee gadeeffadhe erga isa mandeeffadhe amma muummadee muummadee Shaayii moo buna moo buna badaa cinqii hin qabu dhee edaa shaayiidha. Qomi shaayii ta'e itti jedhee fe'adhe. Sanummoo siffinnaa koo maal akka ta'e beektu? Waan itti shaayii calalan shaayii qixalii kee calalan gingishaa sana. Maal waan danda'ee dhiqa jedheen shaayii qixala suma keetti naqe dhugaa hunduu jala jira. Ana bichaa sarafa moo isinis saraftanii dabartanii. Waa minyaa dhugaa. Kanaaf obboleewwan kiyya gaa waan nan dabarse yookaan har'a isinuu keessa jirtu ta'a. Dhugaa waaqayyootidha kuni ani isin sobuuf yookaan ani ilaala yuutuubii koo jedhee wanna sobaa isin irratti hin hojjedhu. Dhugaadhuma jirtuun isinitti hima. Achumaan gamaan na gooti seetanii. Niitiin akkuma isiniin jedhe egaa mana haadhaatti galti. Qibaatii yoon dibadhee mana keessa seene mana tsadda'u dhaqe hin xiroofta naan jetti. Maa dibatte naan jetti. Yoon ani manyitaa kootti galee bakka hojii xumureera dee dibadhe dibattee maa dhufte jetti. Isa na dhoowwite sana immoo kokkonaataa hin beektu kokkonaataa warra hindii kana ofuma ishii immoo bitattee mana keewwatti. Dhugaa waaqayyoo isiniin jedha. Ana na dhowwiti hin dibatin jette ofii ishiiti immoo bitattee mana keewwatti. Yaa'u isaan garuu akkuma beektan gaa dibatnaan ofirraa dhiqu. Nu immoo ofirraa hin dhiqnu. Sababiin isaa maarree faayidaan isaa erga ofirraa dhiqne. Kun beekamaadha hundi keenya hin beekna. Wal hin sobnu. Yoon immoo nyaata hojjedhee ammuma nyaata geessutti foolii qibaatichaa foolii nyaataa dhaqee yoon akkana siin jedhu qibaatima bakka kaleessa hin gaddaa dibadhe santu Soba hin barbaadu. Maaliif torbee lamatti malee isin dhiqadhu rifeensa. Torbee lamatti waa dibadhee nan dhiqadha. Isaasitti hin dhiqadhu. Innaan achi jiru jechuudha. Ammallee akkasuma Waaqayyoof haa galatu. Gadi jechuu waan hin dadhabeefan samoona kana ittuman dhiise isin hin sobu. Toonni waa diddibadhee dhiqadhe isinitti agarsiisaatuman godha. Garuu nan dadhabe maaliif dibadhee ka'e gadi jedhee amma inni ofirraa dhiqutti yaa ogaa biyya keenya immoo beektu akka sana dhaabbattanii ofirratti bishaan naquun hin jiru. Kanaafan dadhabee sinin jedha. Maal na gooti kaa siqaayii namni hin gatin na gashite. Siqaayii sinin jedhe uffanni ijoollee takka tuksiin hin taane jetti. Dhirsa bee hin qabdu akkana na gootu bar. Dhirsaan walii kan jiru. Turte jechuun ani hin beeku iyyuu nasaa walii kan jechuun ani gaa waggaa tokkoof jecha afur malee mana sana hin hojjenne. Silaa yoom galtii naan jedha akkuma keessana yoona doolaara lakkaa'aa jira ture. Dhugaa waaqa isinitti himaa kun. Yoom galti naan jedhaa na gaafadhaa. Yoom galtaa laata siraallee naan jedhaa. Ji'a lammaffaa biyya sanaa keessan galaa jechuudha. Yookaan immoo gannaa biyya keenyaatti bakka guyyaan irra keessa jirtu hin jirtii mitiire akka iqaamaan koo qabutti isa fixadheen gannaatti nan gala. Gannaatti sana amma garaacha'ee da'uuf jiru kana. Gannaatti san daa'ima shururuu jedhee ala baatii daa'ima irraa xaraguuf jiru kana silaa gannaatti galuuf hin jiran ture. Achi hin jiran ture yoon kontiraata toofitiin hin gale. Akkamitti galte naan jedha sinitti anima gidduun immoo. Dhugaa shaayiin bayeessa. Ho'aa waan ta'eef illee yaa'u achi sin dabbara malee garuu dhugaa dubbachuuf sammuu keessan firii godha dhugaa. Maaliif sa'aatii 11 irratti sa'aatuma kana jechuudha sa'aatii kudha kana kana irratti hodhuun baay'ee shaggaadha. Amma gaatti isinii deebi'a akkamitti akkan achi mana sanaa gale. Ishiitu na gashee moo anatu ofiin gale moo anatu hin hojjedhu akkamittan kontiraata addaan kutee ji'a 6 addaan kutee gale. Waggaaf ji'a 4 bichaa ishii bira hojjedhe. Bakka ciqiciqi ishii natti baay'ate na caqacaqxii na caqacaqxii niitiin ilaa akkana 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 godhatti la dheertuudha rifeensa hin qabdu malee hudduun mana gaa kanama ishii godha laannaa koshinaa dhaqxi yeroo tokko tokko koshinaan dhaqxi akkanuma godhatti sarraatanya sanaanis immoo wal dadhabne. Kana caalayyuu immoo wanni mana sana nagashe maal akka ta'e beektu dura gaarii turte amma tokko maan jettu bishaan dhugaatii qat goonaan nu sadan irraa hin kutani. Sarratanyaa ishiin suni Baangaalii suni haadha ishii bichaadhaaf jirti, haadhaa fi obboleessa. Mana tokkotti galu obboleessa, obboleewwan lammanuu hin jiru, dhiironni lammanuu ijoollee sadi sadii qabu, isaanis niitii hiikanii mana haadhaatti galanii jiru. Manyitaa tokko tokko gahee jiru jechuudha isaanis. Kan ishii tokko illee ishii tokkotu nyaata qopheessaaf nu miti. Ishii tokkoof immoo Baangaalittii qopheessaa jaartii hojjennu. Fi kan niitii kanaa wajjin walumatti anaan gaafa hojjedhu naan jetteen hojjedha. Kanarra bakka bishaan nurraa kutan nu sadanirra. Mucayyoon makiinaa ooftu jirti isiniin jedhe, bishaan dhugaatii nurraa kutanii, bishaan maal ta'e, dafeedhuma yeroo dhufu nuunaa miti reen nuunaa dafeedhuma. Tokko tokkotti fidu alaandii guddaa kana jaarii kana jechuudha. Yeroo dhufu dhume, yeroo dhufu dhume, dafeedhuma guyyaa sadiifaatti nu sadanii isaan ofii isaaniiti manyitaa manyitaa ofiitti gashatanii jiru kan ofii kophaa. Nu sadan koshiinaa jira, numa buufannaa, yaa ijoollee ishiis gaafa jedhan buufatanii numa dhugu. Otuma akkana jennu bishaan kun dafee dhumuu malee dide, dafee dhumuu malee dide. Ammasumaani ishiin Baangaalitti gaafa bishaan sun achi ka'aa koshiinaa ka'aa dhumuutti jedhu, ishiin manyitaa ishiitti dhiyoodha waan ta'eef addaan bulla, iddoo tokko hin bullu. Ishiin keessaa naqattee Taayilaandii san keessa Taayilaandii biratti naqattee manyitaa ofii dhoksatti. Otuma akkana jennu bakka bishaan hin dhabamee achumaan maaliif natti himne, bishaan akka hin jirre maaliif natti himne, maaliif natti himne jedhu jarri jaartiinii fi sara madaamittiin, madaamiin kan gochuudha. Maaf hin himne akka bishaan hin jirre isinii binnaadha. Otuma akkas jedhanii ani nimuu mucayyoon makiinaa ooftu nimtu, ishiin sun hin himtu, ani gaafa nime dhufe amma tokko hin dhufu hin fidu, tokko tokkitti malee fidanii abadan itoo du'ani. Otoo akkana illee siqaayii nu gatanii nu bakka ishumaayyuu nurraa kutanii jechuudha, amma waan isinii gabaabsaa deema. Ishuma tokko tokko san fidanu qat goonaa nurraa kutan. Bishaan sana dhugaa Waaqayyoon sirriitti hima, maaliifi tokko ani nama waan biraa keessa jiru, lammanni immoo ani nama Waaqayyoon amanatu bafisum nan barbaachisu waan hin taane hin jirre namarra kaa'u. Mudannoo koo yookaan gocha jarri arabaa nu godhan isinitti mukootiifan malee ani intini isaanis maqaa hadheessuufis miti, akkuma hin jalqabes na laalaa jedhee miti kan kana haasa'u. Dhugaadhuma Waaqayyo sirriitti hima, maaliifi namni har'a tokko har'a mudannoo akkanaa keessa jirtu achi jiraattee jechuudha, biyya kamiyyuu jiraadhu, tarii viidiyoon kun si qaqqabee, likeillee tuqanii shareillee tuqanii, tarii yoo si qaqqabee wanti kun si bira ga'ee atis akka ani ta'e keessa jirta ta'uu danda'a, kanaafan dubbadha. Achumaan bishaan nu dhoowwatani. Nan bitadha birri kooti yoon jedhe makiinaan kan niitiiti. Nadaajiin mucaa tokko mana tamaarii geessa. Yeroo dhaqxu mucayyoon makiinaa ooftu ganama amma mucaan kan toora uffatutti dhaqxee nadaajiitti guutteefti. Isa ittiin geessite mana tamaarii nam tokkotti, ijoollee isaan sun lamaan baasiidhaan deemu. Nati baasii eegaaf. Yeroo galaa dhaqxee nadaajii guuttee dhufti. Yeroo sa'aatii 7 ofii waan ta'e ta'u. Mucaan 8tti dhufaa mitiire, yookaan sa'aatii 2tti dhufaa mitiire, dhaqxee fiddi. Akkamitti dhaqxee bishaan naaf haa fiddu, maaliin bishaan naaf haa bittu, nadaajiinuu bicuu bicuu itti kenniti. Akkanumatti bakka siqaayee nu gattee nu saqaayya'anii Baangaalii sun hin bitatti. Baangaalii sun waggaa 8 turte mana sana jedhan. Waggaa 8n ture naan jette isheenu. Waggaa 8 innaan hin dhufe reefi qaamaan ishee hojjetamee fi waggaa 10ffaa yookaan 9ffaatti kan deemu jechuudha. Achumaan rigaa nu gatanii ani bishaan dhugaatii dhabee maal godhuu qabee, bishaan Dubaay immoo hin beektu, hin dhugamu. Ashaboodha. Bishaan sana daffiseen dhuguutti jalqabe. Nan bitadha jennaan hin bitatu, kana dhuginaan jette. Birri kiyyaan bara dhugaa waaqa sinin jedha. Makiinaa nyuutiin dhattee bitatanaa jette. Baangaalii sun immoo waggaa 8 mana sana turteetti, in ergu ergaa jaartiidhaan akkatti wal jaallatu, an maal akka ta'e hin beeku, jaartii sanaan allaattii wayis mana sana keessa jirti, allaattiin sunis Baangaalittii waamti maquma ishiiti. Maal hojjettaa ittiin akkuma jaartiittiitti shuu sawwii koottu jettiin akkumatti waamti, dhugaan sinin jira. Maal akka ishiitti gooteertu hin beeku. Baay'ee wal jaallatu jaartii sanaan jechuudha. Jaartiin suuqiin ergiti, ishiin dhattee bishaan hin bitatti, hin dhoowwatu, hin dhoowwaniin jechuudha ishee. Anoo ishiin kan keenya anaa fi mucayyoo makiinaa ooftu ishiitu dammoo nuu kaffala. Ishiin garuu hojii hin qabdu, maxooraa ijoollee ishii fudhatte abbaa manaarraa. Akkanumatti siqaayii nu gattee bishaan sun nu dhoowwatanii, silas kubuzii manatti hin hojjetamu. Sammuuniin kun hin beektu, daabboon xixiqqittii sun hin bitamti. Ishii lama lama bitu turan duraan, kiisii lama. Ijoolleen madaami sadi, madaamiin afur, anaan shan. Silaa mucayyoon makiinaa ooftu nyaatti miti, ishiidhaan illee jaha. Kiisiin tokko beestaalli tokko shan baatti miti daabboon sun. Obboleessi ishiillee hin jira, inni niitii hiikee jiru inni tokko, isa tokko otoo hin taane. Innis qursii nyaataa achi. Achumaan daabboo sanallee silasii sanallee bituu dhiisanii Silasii osoo hin taane sammuunii sammuunii xixiqqattii sana dhiisanii tokko tokkotti gashan peestaalii tokko tokkotti birri sadi sadiin bituu jalqaban. Galgala galgala yeroo hundumaa birri sadi sadiin qursii borganamaa. Ishee ana dhaqee fudhata moo saaloonii jirti shaayii wajjin daffitee bangaalii dhaqee fudhata moo mucayyoo makiinaa ooftu dhaqee fudhata. Taraa wal eegna achitti. Taraa wal eegna achitti sa'aatii shan shaniin sa'aatii ja'aan dhaqa shaayinii fi shaayii aliibii fi sammuuniin kun mana saaloonii hin beektu. Jaattu ijoolleen hin ba'u ja'a achitti iyyuu waan bangaalittiin geessitee keessee ofii shaayii aliibii ishii buufattee dhattee rafti ishiin dhugaa isaa. Ana machuun manni guddaadha baay'ee guddaadha. Nana saddaa'ee maal jedhaa sanaan booda sa'aatii 6:40 hojii yoo ta'u gabbaheen baasii eega. Otoo akkanatti siqaayii nagattuu viidiyoon kun sitti dheerata yoo ta'e dhiifama naa godha. Siqaayii ana bichaa osoo hin taane baangaalitti mucayyoon beete wantinii sun immoo jirti. Lugaandaan immoo jirti makiinaa ooftu. Nabsii ishee siimita sirraan gadi kuttan malee wanni ishiin kan isaanii fayyadamtu sukkaara bichaa shaayii qixalii bishaan bishaan erga innaa bitan gaa ni dhiisan erga dhiisan ishiinis bitachuu qabde ishiin sunis hin bitatti ananatti dabdee niitiin an daffisee daffisee jaarka jaarka ayilaanditti naqeen manyitaa koo kaa'een yeroo inni qorru manyitichi iyyuu qorqoorroo qorqoorroodha. In sobda mana arabaa qorqoorroo qorqoorroo keessa akkamitti jiraatti yoo naan jettanii in sobda yoo naan jettanii footoo sana hin qaba isin jedhuu hin danda'a. Dhugaa isiniin jedha. Gaaraa gadi gubaa girgiddaan gadi gubaa waaqayyo sirriitti fidi xiqqoo rakkoodha. Akkanatti adagaa nagattee niitiin sun nyaatallee akkanatti nurraa kutuutti jettee mucayyoo baangaalii intinii amma makiinaa ooftu warra gugurraachi Ugaandaan kun mucayyoo miskiinni tokkodha. Wanna barbaadde alaa bitatti ishiin wanna barbaadde dhimma ishiin qabdu. Waan dhumti bichaa kontiraata kana naaf ficcisiisu mana kanaa jetti malee isheen innaa sana ji'a sadii na dursiti. Maaliif ishiin galteetti yoon ji'a sadii na dursitee mana sana galte. Ani gannaatti waan hin galuuf ganaa. Otuma akkas jennu maalin godhare bishaan bitteen dhuga. Qibaatii mataa kootti hin dibadhu. Rifeensa koo yeroo dibadhee yeroo inni qadhu hin qabu. Niitiin akkana na gooti. Maalin godhare maal laa wayyaree gooftaa ganaan biirootti deebi'ee hojii kan biraa barbaada hin barbaadu. Maal malee nan gala. Qaxa nan murteessee. Isuma bishaan sana bishaanuma qodaadhaan kan hin beektu suma danfisee dhuguyyuu gaaziidhaaf dubbatu. Gaaziin hin dhuma maaliif bante gaazii maaliif banta hin dhuma gaaziin hin dhufan ilaalu kushinaatti. Dhugaa waaqa isiniin jedha tarii abbaan ta'e as keessaa namni kana keessa jirtan hin jirtu. Waan an jechaa jiru kana keessaa wanni hubattan hin jirtu dheen dubbadha malee akkasuma asitti wata taa'e. Maaliif nan dadhaba waan ta'eef waan ciisallee daa'ima koo firaashii irra hin kaa'adha sila. Dhugaa irraa waa argatu jedheen isinitti himaa jiru yookaan abdii akka hin kutanneefani. Achumaan adagaa nagattee qibaatiin dibadhu waa dibadhee akka ittiin dhiqadhu hin qabu. Mana baangaalattiin galtu keessa jira shaaworiin iddoo itti shaaworii ammaa dafee galu hin jiru. Yoo shaaworiin dhaqee gale barri qolloftii ishee wajjinis jaarga wal dadhabne bakka qawwixiidhuma ta'ee niitii wajjin wal qabne annan galan jedhe. Maaliif galta ani immoo siin muru tikkeetti. Paaspoortii as addaseen birrii kan kootiin yoo na dhukkube birrii koon mana yaala dhaqa. Naan kaffaltu siin kaffalaa dhaqi naan jetti. Waanuma beektani maaliif sobdaa kaddaamaadha yookaan sarratanyaadha hin kaffalamaa hin kaffalti jechuu dandeessu. Eeyyee garuu na maal gooti siin kaffalaati dhaqi naan jetti mana yaalaa. Siin kaffalaa dhaqi naan jetti. Yoo mana yaalaa dhaqe immoo mucayyoo sanaa wajjinan deema. As gortanii achin goriin iddoo tokkotti hin goriin qaxxira mana yaalaa dhaqa mana yaalaa qaxxira walitti deebi'aa nuun jetti. Mucayyoon sun akkatti bakka jibbiteen mucayyoon yoon seenaa kan koo kan isinitti odeessee jedhu dhaloota koorraa kaasee kitaaba tokko ta'a garuu hin baay'ata nama jibbisiisa. Kanaafan irra daddarbaa isinitti hima yeroo baay'ee. Akkana jetti mucayyoon sun baay'ee aarti bakka baay'ee jibbiti. Waan hundumaa argaa egaa bitattee nyaatti ishiinis bitattee dhuddii bitattee nyaatti saamunaa ofii keenyaa bitanna. Yaa akkuma isiniin jedhe kun beekamaa saamunaa uffataa malee saamunaa ittiin dhiqannu shaamboo minaamin ofii keenyaa bitanna. Isa iyyuummaa abadan abadan saamunaa foolii qabu ishii biratti ittiin hin dhiqadhu shittoo hin dibadhu. Ani niitiin waa ishiin na qabdeef hin beeku dhirsallee hin qabdu. Dhugaa waaqaan isiniin jedha. Utuma kanaan jiru bakka paaspoortii as addaseen ji'a tokkittii bichaarraa hojjedhee dhugaa waaqayyooti borsaa kee fuudhee isinitti agarsiisa. Ji'a tokkittii qofa irraa hojjedheen sanaan booda nan gala Itoophiyaa. Paaspoortii birrii meeqa baasee hojjechiiseen hin beektu akkamitti akka saaddasan birrii kootiin. Birrii dhaqee mana yaalaa hon dhaqee siin kenna naan jetti naan kennitu ittiin akka madha kanuma kootiin naan kennitu anis deebi'ee ishiin gaafadhu birrii immoo naa liqeessetti. Ijoollee mana tamaariin naa deeman naa liqeesse. Yeroo meeshaan dhufu mana hin jirtu ta'e natti dawwalte siin kenna birrii fuudhi meeshaa akkana akkana jetti. Bakka na salachaate na jibbisiiftee maal isinii godhare ji'a tokkitti paaspoortii birrii 700 waan inni saaddasee natti fakkaata birrii Dubaay. Biyaansi yeroo sanatti birrii 20,000 asiiti natti fakkaata. Akka zirizaaree amma otoo hin taane 31 tokkoon zarazarama yeroo sana. 700 800 achiitiin ta'in zarazarsiise asaaddasiise paaspoortii ji'a tokko irraa hojjedheen hin hojjedhu. Biiroottis hin deebi'u nan galadhee murteessee akkamitti galtaa ani tikkeetti siin muroota fuulduraata fixxee malee naan jette. Naan muriin birrii kan kootiin naa muri ani nan gala. Maaliif hin barbaadu hin hojjedhu maaliif hin hojjettu nan dhufa. Hin hojjedhu osoo afaan koo kiyaan bahin nan dhufan jedhe. Waan an galee laalee jirutu jira beebii dhirsa ta'e daa'ima ta'e beebii jedhu miti maaltu isaan gashi beebii mucaa kun dhaqee laalee dhufa. Hin hojjettu ee. Eshi. Hin galtaadha malee hin hojjettu miti. Hin deebitaa eeyyee. Ammam sii kennu ji'a tokkitti. Ji'a tokkitti keessatti hin dhuftaa ee dhugaadha. Itoophiyoonni baay'een mana mana koo dhufanii kan galan baay'eetu jiru. Na kaadanii hin dhufna jedhaniitu osoo hin dhufiin achumaan xirriqqadanii kan hafan baay'eetu jiru. Adaraa nan sobiinaan jettaa. Wallaayee waan jedhee maaltu na gashaman dhugaa dhugaatti nama namiti reera wallaayee nafuun nan dhufan jedhee. Akka hin taanetti erga torban tokko mataan natti bokokkee aaree sobee tan aara torban tokkoof bokoksee maal jedheen amma torban tikkeetti naa murtu sanatti hojjedhee birrii kootiin tikkeetti mursiisiifadhee nan galee dhufaa ji'a tokkitti naa kenni jedheeni innaan ani borganama bararuuf ka'u borganama sa'aatii 7 irratti sa'aatii 7 akkuma lakkoofsa achitti kanan deemu obboleessi ishiin ijoollee sadii qabu siniin jedhe sun gaa walitti hin dubbannu jechuun isaaf mana isaan dhaqee qulqulleessee ba'a malee natti hin dubbatu itti hin dubbadhu. Maal taate nyaatati hin jiru waan nyaattu dhabde moo imaammaa si miidhe moo sarratanya ishii sana si miidhe moo munaadha moo niitii ishiin kun maqaa ishii na qaxarte munaa si miidhe moo maal taate maaliif galta hin hojjettu maaliif deemta hin galiin na kadhate barri irra balbara dhaabate boran gala mitiirra shaantaa koo xiqxiq godhee guuttadhee tan qaxxalee taa'ee jira shaantaa immoo akkamittan bitee uffata immoo akkamittan bitee itoo duutee qalamtee waa bitee mana sanatti ol hin fidu garuu maalin godha lokeeshinii jiraa ergeen lakkoofsa bilbilaa koo ergeefiin barrii rukutinaa yeroo dhuftan yookaan kanaan naa bilbilaa yookaan kanaan sagalee naa kaa'a. Sa'aatii itti dhuftan immoo sa'aatii akkanaatti hin dhufinaa sa'aatii akkanaatti naa koottaadheen meeshaan bitu hundumaa uffatan bitu hundumaa akkanattan bitaa ba'e jechuudha. Akkanattan bitaa ba'e. Waan kana addaan kutee itti deebi'a dhiifama naa godhaa dheerataa jira.